Intala kun achi goodaa kun achi caakaa keessa dhaabdachitti mucaa daa'ima kichuusu sobdanii. Waanan keessa jiru hin dubbadhu isatti hin dubbadha. Gaafa du'aa gaafa dhukkubaa ollaatu walitti deema jennee obsinaan immoo keessan baaneesin. Barbaachisaa ta'an amma tanaan. Maal? Sitti meemmoo dubbii kabaja kee eeggatu. Dhugaadha balleesseera maaliif sirnaan ala hin deemu? Sodaa afaan hin qabne nuun jedhe sanyii namaati nuunis. Talabaa tola saa. Dhimma keen qaba. Kan fardaan barbaadan lafoo namatti dhufadhanii kot. Sababii keetti manni keenya nagaala bee ollaan dur nagaa jiraatu waan irra jiru beekta. Sababii keettoo manni akka jeeqa maaru beektaa reedala koo. Eessatti ayyuun si argadheetu yaadu immoo kun waaqayyo walitti nu fideegama. Abbaan kee mucaa koo ajjeesuuf anaan karaa darbaa na dhowwatee karaan gabaa dhaqee galu karaan bishaan dhaqee galu na dhowwatee waanan keessa jiru hin dubbadhu isatti hin dubbadha. Amma waan asi gaafachuu barbaadu mucaa koo wajjiniin adeemsi isin jalqabdan kuni isa xumurtan miti yoo ta'e anis hin barbaadu an dhala qaba. Jireenya ijoollee siyaanaa akkasuma dabarsitan hin barbaadu. Yoommoo wanta itti fufee bor jireenya irra geessanii jalqabdan ta'e immoo natti miti waan sana immoo karaa abbootii jaarsuu reetu itti deemnaadhaan kanuma sitti dubbachuu yaade attam yaadi keessan maal yaaddan maaltu isin gidduu jirame utuu nan dhassin natti hin dhalatu. Homaayyuu waliin hin qabnu. Dhalagoo isa isin keessa jirtan kana nuunis darbinee argineerra anis haadha keetiin an sodaatiniiti. Yoo waan biraa keessan seenne ta'e sababii kanaatti firri wal lolee maatiin dur nagaa jiraatu wajjiniin iddoo boo'ichaatti iddoo waamichaatti wajjin deemu wal dhabaa jira. Meeshee alatti iddoon taanetti wal argitanii inni karaa darbu maqaa keessan dha'u kana dhiisaati waan toora qabu waan safuuf aadaa eeggateetti akka deebitaniif boris lafa isinitti wal argitan hin beeknu isa kanatu arga. Ishee maqanas si gorsuuf fedhe. Sadgaayyuu garbee karaa irrattis wal agarriif jedhu yaaduma odeessu. Yaaduma itti jedhi ishee akkasii anallee hin beeknaa nuumtuu keessa dabarre adaraa waaqa adaraa lafaa dhala koo iddoo mantaane dhaabatinaati an kanumaan sitti himaa karaa masafuuf aadaa deemnee isinii xumurra waaqayyo immoo walitti isinaa jaallatu an dubbii abbaa keetiin jibbe malee jibba firaa keetiis jibba isinitti dabalamuu sin qabu waaqayyo immoo tokko isinaa godhu dhala koo guddadhu. Tarattiin kun naaf irraa molqitu. Isa kami nagaan isa kami nagaafattu. Maal abbaa tola isa yoo dogoggorrumti akkamii jiraate yoo mana nagaan hin dursuure. Nagaa dhabaa kan nagaa sin dhawwatu waaqni. Nagaa sin irraa hafu. Maal akkasii. Qe'ee keessan irraa nagaan haa fuudhamu. Lafa sin buuseen ofiis lafa bu'uun hin jedhe hunda walitti qabeessee tokkichi manuma keessanitti dhufee abiddi naqee gubuulaan jedhe. Intala koo irratti immoo sin hin dhiisan. Maal abbaa tola isa ijoollee magidduu buutanii immoo dubbiin ho'isinaa kaayoo maqabbanaa'e wayyuu reem. Karaa kooti nama natti dhufu eenyunumaan taane akka dhiisaan turre beektu. Hidheen gara baatu. Maal abbaa tola. Amma qabbanaa'e kunoo kan ilma keetii afnaanatu kunoo intala kun achi goodaa kun achi caakaa keessa dhaabdachitti mucaa daa'ima kichuusu sobdanii. Maalan sossobaaree abbaa tola sanoo dhalli kee dhaluma koo ta'een dubbisee wanti ta'e yoo ta'eera gaduma teenye immoo yoo haasofne wayyuu ree. Gadi teenyaa somna gadhee gaddeebitu waraqata ergattu ka mana kootti. Gadi teenyaa somna rakkina qabuuti waraqata ergadhaa ka. Gaddeebituun mana kootti waraqata ergattu ka. Gadheen. Gadhee? Eenyudha gadheen? Abbaa tolas. Gaafa du'aa gaafa dhukkubaa ollaatu walitti deema jennee obsinaan immoo keessan baaneesin. Lakkisaa kottaa dhiisaa meesin ijoollee miti dubbii ijoollee kana noo'isinaati. Yoo akka kanatti itti fuftan immoo gosa walitti galagashitu. An dubbii kana jibbeera asuma irratti dhaabatu. Gosa qabduusin silaa immoo isiniif gosi na barbaachisaan isin hin ga'u. Tokkittiin gosi hin geessi. Dhufeetan immoo tokkoo kee lafa kanatti laasin dabala. Intala koo irratti eenyuun hin dhiisan. Sitti meemmoo dubbii ofitti hin fidi kabaja kee eeggatu. Boodaa somna. Yaadumti kee iyyuu naan galle. Innati utuu abbaan manaa konni hiriyyaan kee hirrii jiraanaan yeroon yoon bishaan naqe yoon midhaan bitachuu dhaqe yoon dhimmaaf ba'e karaarra qabdee na dhaabdu nu maaliif? Boolluma walakkaa gadi sinaa dhaabu. Innati intala koo qobaatti achi dhaabdu. Inni ilmi kee qobaatti intala koo achi dhaabu.
Cakka keessan isin intala koo dhaabdanii mucaa wallaaltuu daa'ima kichuu eenyu isin? Deemi jekko dura. Ani wallee dhala koo ta'e inni taasise mucaa kee karaarra dhaabee gorseen bira darbe. Mareen finna gaa kana booddee immoo siinaaf hin sodaatin. Gaddeebitu jinarra teenyaa haasofnu hin qabnu. Intala koo yoo ta'e akkuma warra kaanii namoota guddaatti heerumsiifna. Waan haasofnu hin qabnu waan mareen nu hin qabnu. As dhaabadhee isin ijjin haasoo koo iyyuu natu balleesse. Ana mini kana booda gurbaa namni maal gochaa jirta? Maanni harmee dhuftee taa'ee maa turteeti immoo? Ati waa'ee turuu kooti maal gootaa miti maanni boorsaa maal goote boorsaa? Barbaachiftaam deemuuf hin jedhamanii. Egaa ani maaliif isin rakkiseera bara baay'een isin rakkisee. Eessa deemu? Kaa'in maal lafa kaa'itii ol galii haasaa baay'ee danda'an jiraar. Har'a mataan na dhukkubeera haasaa baay'ee hin danda'u. Kaa'ii ol galii manatti. Manatti haasofnu sun dandeenye. Maali harmee anis haasaadhuma gara fuulduraattuu haasaadhuma akka dandeessaniif isinirraa isin boqochiisuun murteessee mani maaliif natti haafu dhaabadhee nafa yoon nama ta'e yoon maallaqa qabaadhe immoo boruu nama guddaa tokko ta'e isinis nama guddaa godheetoo baadiyyaa kanaas hin baasee magaalaa jiraattanii nama maqqanyootuma naannoo kanaayyuu wajjin isa dhugaan sinitti ma waliin argitanii isa dhugaa harmee natti mufatiin nan deemaati. Eessa deemtaan jedheem kanatti na gammachiiftu kanan jajjabaadhu yooti na bira jiraatte kaa. Dhiisime harmee akkasitti gaafa gadi baatan nama wajjin karaarra dhaabattanii waa'ee eenyu haasoftu waa'ee koo haasoftu maaliif badii qaba naan jedhu. Ilma abbaa gammee nagaan qabu na abaaru karaarraa gaafa deeman akka sanyii abaarsa maalin godheen sababbii keessanitti immoo ani isa dhugaan sin jedha sammuuna darbuun qabu maaliif wanta ani balleesseetti maaf maqaa dhaamtu sin haadha kiyya abbaa kiyya maaf asin guba ani dargaggeessa ta'ee deemee hojjechuun qabu deemee jijjiiramuun qabu asin karaa Sudaanis haa ta'u karaa eessa Yaman moo maal jedhan ijoollee baay'eetu sooromeera. Yamani. Maarra Yamani harmee maali amma biyyoota hedduu ba'anii biyyoota Arabaa deemnee hojjennu. Baadiyyaa mana koo keetii seetee isaa dhala koo. Isa dhiisar. Yoo ammoo laxxee mochitti immoo nyaata laattii taate oo garaan koo morarraa ana funaan naan yaadduu naaf haadha keef. Jireenyi filannoo qaba. Du'a keessaaf jireenya tokko keessaa filattee ittiin baatu biddeen ittiin baatu si fullaasu maaliif waan lamaan ofitti fudhattee deemta maaliif hunduma isaanii jijjiirame. Ilma baana garoo kinoo gadda deeme warra isaatiif magaalatti mana akkamii ijaare kinoo asi maal keessa darbanii amma makiinota mataa isaanii qabu haati isaas abbaan isaas noo eenyu sanyii eenyuti ganaan gad deebi'anii durba abbaa tola isaan ganaa hari'eetu asitti immoo maqaa sin balleessan hin balleessu nan deemaa harme nan deema asitti naman ta'anii ganaan sin rakkisa isin rakkisa maaliif xiqqoo ishii gaafa ijatti na bubbu'an harme nagaan argaddu gaafa dhufanii maqaa keessanitti bubbu'an nagaan argaddu booddee immoo seexana ta'eetanan nagaa dhabdu kana darbaa sinittani maaliif noo. Gamme dhala koon sitti meera an dheebuu konkolaataa sin qabu fardi koo nageessi sitti immoo meera dhala koo utuun si dhowwuu adaraatuun siin jedhu irra darbitee immoo deemta taanaan hin milkooftu nama sin taatu ilaa yeemaan jettu kana mini kunoo daandii konkolaataa gubbanaayyuu hin geessu. Balaan taanirra buutaa dhala koo asitti meera si dhowweera dhiisi asumatti hojjedhu nama ta'e jijjiirame hin deemin ija koo dura namni siin ilaaltee na kabajji hin deemin dhala koo adaraa. Harme nan deeman maaliif milkaa'uun barbaada isinis milkeessuun barbaada nama sin gochuun barbaada na eebbis harmeeni nan deema isa dhugaan siin jedha na eebbisi nan deema. Abadaan isa kana narraa eegi. Ani akkati deemtuuf si eebbisuu miti akkati guyyaa tokko baatee bakkee bultu iyyuu hin barbaadu. Abbaa tola isaa yoo ta'e immoo sodaa namaa hin qabnu nun anis taanaan laaftuu dubartii mitan kunoo laamma utuun baaburaan midhaan daakkadhee galuu natti dhufe itti mee ofirraa deebiseen dhufe boriis immoo an ofirraa deebisuuf geessuudha dhike hin deemin na eebbisi na deemsisa jettu immoo sina baana malee hin deemte taanaan si deebisu deebi'oo lamma boorsaa kana egaa intala abbaa tola isaa yoo ta'e immoo jaalladhe malee naa taate malee jennaan hunduma wal fuudha waan an qabutti fixeessi fuusisa. Intala abbaa tola isaa yoo ta'e barbaachisaa ta'an amma ta'an dhaabattu. Maaliif nan jaaladhe akka namaatti kabajaan hin jaaladhe dhugaadha balleesseera maaliif sirnaan alan deeme sirna keenya duudhaa keenyaan alan deeme nan deeme yeroo guyyaa tokko dogongore sababbii guyyaa tokko dogongoreedhanii haadhaaf abbaa kiyya karaa deemsisa dhoowwuun maali kun gaarii ta'a harme sammuu namaatiif gaarii ta'a dhalataa ol deemuuf gaarii ta'a isinoo dhaltanii nu dhashitanii akkamitti nutti boqochuu dadhabdisa dhumna yaaddesse malee harmee koo deemuuf guyyaa tokko yaade beekaan. Sodaa isaanii hin qabnu nuun hin jedhe sanyii namaati nuunis abbaa barbaadee fuutala
Abbaa jaallatti abbaa barbaade natti madhuuti. Jaarsa biyyaa gurguddaa biyyaa ergee abbaa gadaati barbaade meeqa ergee sin fuusis abbaa barbaade ija ishee duratti immoo utuu isheen gubattu immoo hin fuutammoo. Farda yaamne dhiichifne. Aniyyuu balleessa kan koo ta'uu amaneera garuu gocha isaan godhaniitu sirrii miti. Nuyi safuun eegne ijoolleen amma olfaa kun safuun eegne balleessineerra. Isaan immoo warra kaleessa bubbulee akkasitti tolaa sa'anii nama guddaa abbaa koo haadha koo karaa irratti gaafa dhaabani xiqqoo ishii isaanis nama safuu cabsan ta'ee natti mul'annaan natti dhaga'ame malee armeen waan biraatti fi miti kottu seera. Beelan bolgala gaarii goote immoo gaabbitiif tasamoo. Isa miti armeen dhiisii bakka. Deebi'u kottu dhala koo. Gali mee amma baadee nan dhufa.